Ajaba! Ajaba! Kaleessa kaleessa wayita alaabaa keenna qabannee Finfinnee keessa deemnu. Kaleessa wayita huccuu boora godhannee Finfinnee keessa deemnu. Way zabbaxaa, way dhiitichoo, way kaballaa, way kaaratee, way boksii. Wammaa addarraa ka boksii ilkaan namarraa yaase kaleessa. Har'a ammoo har'a ammoo har'a ammoo Oromoo rafte. Shimala alaabaa haga gaga'u. Finfinnee dachii teenna irratti handhuura habboota keenna irratti ka ilmaan keenna irratti waleegama irratti wammaa addarraa kum dubbii an isinitti himu ta warri garaa lafatti gate tana. Fahamaa hin fahamtanii abadal abad. Fahamaa hin fahamtanii abadal abad. Idmee hin fahamtan. Wilii fahamuuf deemtan ammoo amma dhufaa jira. Dubbiin nu isinitti iyyine amma dhufaa jiran fahamtan yeroo san akkatti itti fahamtan qabdanii viidiyoo of biratti qaba. Mangistii Mangistii waan jedhe dhageettanii mangistii tokko ka ajaa'ibaa. Mangistii tokko waan jedhe dhageettanii mangistii ajaa'ibaati. Ani nama kijiba natti kijibee jedhe. Kijiba saniin na amansiise mootummaa kiyya nuusan kennaaf jedhe laal. Wamaa adaraaka mangistii san ka ajaa'ibaa wamaa adaraaka nama itti dhufuu hedullee. Laal namuma kijiba kijibee kijiba san na amansiise. Kijiba san kijiba na amansiise kijiba ta'uu isaa ah, mulkii kiyya nuusa kennaaf jedhe. Mootummaa kiyya nuusa kennaaf jedhe. Tuutti sadihii itti dhufte. Dubbiin fahamtanii bar abadal abad haga wajjaan isin hiikanii cicciranii akka kitifotti nyaattanitti hin nyaattan na bira akkasitti insha Allah warra miseenjaraa qofa nyaata hin dhufan. Ta awwalaa itti ol seene namni sadihi. Maaliin dhufte mee jedhaniin. Bari abbaan kiyya lafa barin kijibaa mulkii isaa nuusa fudhachuufi bar mulkii mootummaa kanaa nuusa fudhachuuf itti kijibaa bar. Bari abbaan kiyya bari abbaan kiyya lafuma tanat keessa ta'ee mangisti ulemaan akkanatti urjii samaawaata irratti olii gadi oofaa jedheen. Bari itti kijibaa jira laalam. Bari abbaan kiyya mangisti lafuma tana mana keessa taa'ee urjii samaawaata irra akkanatti ulema ofiitiin olii gadi oofa jedheen. Mootummaan maal jedhee mangistiin isaa sun abbaan akaakayyuun kiyyallee adurraa ibidda qabsiifataa deem kijibni kee sirrii miti jedheen. Inni mulkii nuusa fudhatuuf ciccitaa bar. Akaakayyuun kiyyallee eega kijibni kijiba fakkaataa miira aduurraa ibidda qabsiifataa deemi jedheen. Kun salphatee bahe jedhe. Kalammataalleen dhufe. Kalammataalleen dhufe. Ati Aasif isinirraa turuu kiyyaaf dhiifama mootummaa jedheen. Isinirraa turuu kiyyaaf dhiifama mootummaa jedheen. Walaakin wanni na tursiise roobattu jira, barqaqqettu jira. Barqaqqee akkana mandiitu tana. Isii tana akka isiin hin dhootee lafan balleessineef walitti hodha jedheen. Akka dhootee lafan balleessineef walitti hodha jedheen barqaqqee walitti hin hodhini akka roobni gadi roobee ha? mana kiyya keessa gadi seenne huccuu irratti hodhi jedheen kunillee gabaabaadha mushkilaan qabu deemi jedheen ka sadaffaan dhufe kunillee salphatee tare baarmiila baatee dhufe baarmiila baatee dhufe. Ila kuni kaxar kun mujrim maali barmiilli hakka keessa jiru jedheen. Warqii gaaf dur narraa fuute baarmiila tokkoo naa kafali mangistii jedheen. Warqii maal sirraa fuudhe ani jedheen mangistiin. Aa nama kijiba na amansiise hin jenneere laal kaa si amansiisee mi jedheen laal si amansiisee miire warqii maal sirraa fuudhe jennaan aa si amansiisee miire naa kenni jedhee warqii kiyya. Laal amansiise haganatti warqii maal sirraa fuudhe jedheen laal asitti matanatti warqii maal sirraa fuudhe mee warqiin as sirraa fuudhe maali aa si amansiise nama kijibee mulkii kenna jettee mitiire naa kenni jedheen mangistiin mujrimaami mangistiin mujrima. Maal godhe beeyta? Barmiilallee irraa fuudhe jedhi. Bombitti jijjiirate, kilaashitti jijjiirate jedhi. Isuma miskiina dhaqe kanaan ajjeesutti gadi taa'e. Miskiinuma ka haga har'atti barmiila guyyaa san inni fixettu ummata nagahaa lafarraa dhabamsiisaa jira. Birriin fudhadha jedhee dhaqee ruuhii isaa gurgurate achitti. Haga har'atti barmiila namtichaan birrii fudha jedhee dhaqe santu lafarraa nu dhabamsiisaa jira. Hay zaman. Hay zaman zamanun naafxanyaa. Ima dachaatan naafxanyaa, wallahi ima dachaatan, ima dachaatan, ima dachaatan dhiiga keenya irratti. Ima dachaatan dhiiga Oromoo irratti. Leenci nurraa hidhamee jennaaniin gafarsa argattanii dachaatanii dachaa koottaa. Qeerransoonni nurraa hidhamtee jennaaniin gafarsoota badhetti argattanii dachaatanii, wamaa addaraa kun gafarsoota dachii guute ta'a jedhaa ooltu. Dachaa. Ala rafaa dachaa koottaa. Isin waamnee jirra, duraanillee isinitti himnee jirra baraanu. Nuti asitti hawaasni hin dhabama jedhi. Kun kumaatamaan hidhatti naqamee, kun gudeeddamee, kun biyyaa dhabamee shookaa keessa ciisa, kun mana hidhatti waan nyaatu dhabee shama. Teenna ammoo haflaa gooti, kitaaba eebbifti, maalii jetti. Dudududududu. Maalumattu barumsa akkanaa kana eessatti barattan nu barsiisaa mee, afaaniin gadi cal'ifna. Ha? Afaanuma kanatti shaayineeraa goonaa, kitaaba akkanaa kana nu barsiisaa mee. Kitaaba osoo hawaasni dhumatu, hawaasni lafarraa dhabamu, hawaasni beelaan mana sila haflammaan kaleessa baye sun maa mana wal shallamu, waliin mirqaanu, kitaaba eebbifame jedhu. Aayidaloojiin akkanaa islaama keessa, I know. Kottaa naafxanyoota argattan zamana waamtee jedhi. Ha? Mana hoteela seensiftee, ha? Nyaata dhukkubaa nyaachifti ulamaa'ii amma. ماذا تفعلون isin lafarraa finna. رسالة واضحة، رسالة واضحة. Wanni Ustaaz Abu Bakr irra dalagame رسالة واضحة. Qaj gootee tuyxee laalti. Teenna ammoo haflaaf olii gad deemti. Hafla. Isin tak wanni kun hin dubbatamneemi, kaanitti tarti, kaanitti tarti. Osoma akkana nu waraantu magaalaa Finfinnee kaafataa jirti. Naamu rafaa wilii raftan isin ummatuma rafaaf rabbiin tokkochi kalaqe. Isu ummatuma hirribaaf rabbiin tokkochi kalaqe rafa. Haflaa godhaa, taphadhaa, mirqaana, lali'aa. Ta weellistoota xiqqoo nama kaafti, weellistoota Oromooti maalii jedhan akkanaati, akkasitti, akkanaati, akka kun sirbaa maal maal tattaate dhadhamaatee bara No, no, qaati no, jiruun no. harkaa baatte, konkolaataan harka seenee jennaan harkaa batte. Kun sirbaa akkanaatti, akkasitti, kun ulee guurate, kun ulee guurate asirratti akkasuma akkaan sa'aatii tokko kaamila weellisa jedhee akkanatti, akkasitti, akkanatti, akkas ma abbaan fedhan jedhu kun weellisaa. بالله عليكم mee laala, kun achi dhaabata akkanatti, akkasitti, achitti, akkasitti, akkanatti, achitti hafte. Tunillee weellistoon joogiraaf irraa dhabamte, dhaba taate. Ka duraan hamilee qabdu cim duraanuu fasaada dalagdi, fasaada sanuu fokkifte. Achi jalatti dhufte amma dullattiin takkallee ta'ee gajaarsi xalaaqee baate takka zamoona kana jirti. Ka'aa hin deemnaa, gara bashaa dalagaa deemna. Eessa nu kaafti intalti? Manguddittiin takka dhufte amma. Achi maalii gara misooma maal deemte, misooma dhiiga namarratti misoomsiti isin intalti eessumaa baate isiin ammoo. Manguddoon qabrii jala gaa'etti. Qullatti deebite tasilaa masjidaan baate rabbii ufii gabbartu. Ta du'aayimatti deebitu. Edaa jaarsaa yoo wal dhabanii jaarsi xalaaqee asuma bayanii koottaa gara misoomaa. Eessa deemta, misooma maalitti deemta? Misoomni hin jiru. Garam deemu, misooma kam dhayitaati? Eessa dhayitaati? Kaleessa naga humaan teenna namni wayita sirbullee sirba aqaa'ida qabu sirbeetuma qabalee walitti duuchisee walitti hargansiisee ka. Kun Taayyee Dandaa si wajjin jira. Arfan Qal'oo si wajjin jira. Ijoolleen sa'a 24 xixiqqishuun badala quraana qaraatu. Taayyee Dandaa si wajjin jira jedhaa yaati. Balleessi aqaa'ida ijoollee nurraa. Sirba Hacaaluun qabattu ijoolleen osoo duute amma. Kan amma Taayyee Dandaa, Afran Qal'oo si wajjin jira jira. Ijoolleen mana kana quraana qara'uu diddeenu amma. Wallaahi summa wallaahi. Xixiqqoon Taayyee Dandaa si wajjin jira. Eessumaa yaa'e kunniin Eebate Oromoo. Oromoo akkam tas bahe barana barana wama eega Jawaar Mohaammadii dhame Hacaaluun du'e kana. Edaa dachiin Oromoo kun bineensota xiqqi qabattee hin teettu. Ummata majuusaa xiqqi qabattee hin teettu. Weli asii hafti. Weli asii hafti. Mi'a dullachi tokko. Kana kana jijjiiru sun argitanii kaleessa qabrii jala ka'ee ol hin ka'u. Jawaartu iyyee fiyye akkaanaatti akkaasiiti waan kana No, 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 no. Biyyeen isin haa nyaattu jechuuf abaarsa Rabbi isin haa qajeelchu. Akkanatti deebine. Akkanatti faashistii taane nu. Akkanatti oduu qofa taane nu. Akkanatti kijibduu taane nu. Akkanatti badhetti hafne nu. Shukran Jawaar Muhammad. Allah ee leenca haati deette. Bar taarika yaadadhu, Gozovlaaviyaa yaadadha, yoo si yaadadhu habiibii kiyya. Za'iima tokkottu jira hawaasa keenya. Qabsaa'ee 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 ummata isaatiif akira akira harka kenne, ummanni isaa dadhabanii. Akira innillee bakka seenu dhabee qabame. Dhagaa. Arsiluu haadhihi risaalati inda Jawaar Muhammadin biraa naagaya mana hidhatti, wamaa adraaka wayita inni mana hidhaatiillee bahe. Oromoon akkasii bar laal. Qabsaa'ee saba isaatiif, sabni kiyya ol jedhee haa deemu jedhee qabsaa'ee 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 akeera kufe. Akeera kufe, sabni isaa, waraanni inni waliin qabsaa'u, sabni isaa kufnaan innillee qabame. Mana hidhaa keessatti maal jedhaniin beeytanii? Mana hidhaa keessatti maal jedhaniin? Dooraala 10,000 kenni bahi jedhaniin mana hidhaati. Ani umrii kiyya qabsoo keessatti fixe, dooraala 10,000 hin qabu. Saba koo ka qabsaa'eef qaba. Tujjaara qabsaa'eef qaba. Saba kiyyatti iyyadha. Ganna baasaa jedheen. Ganna baasaa jedheen, kalabuusha harka lamitti godhan jedhi. Luka lamitti kalabuusha godhan jedhi, gadi baasan. Yaa qawm, yaa tuutatiyya jedheen, ani fulaani ebalu ka isinii qabsaa'e sani doolaara 10,000f du'aa jira, ani hin qabu, isin bilisoomsuu qabsaa'e, mee na qarqaaraa, ajjeecharraa na baasaa jedheen. Deem, hin qabnu, hin qabnu. Oromo akka itti isin fakkaattu dubbiin tun ee jara sanii wal fakkaattan, mee seenaa qorataa jira, yoo walitti deebitan abbaa meeqaan hin qabnu, mashaakila kana marattu sitti nu dhoofe, nu gabrummaa san barbaanna, jaarti matee nu wajjin ciisuu barbaanna, namni nurraa ficcisiiftee ammallee dooraala 10,000 nu gaafatta, akkasa nu jireenya nagahaa jiraachuu barbaanna jedhanii. Ee isin tuuta sanii wal fakkaattan. Ee tuuta sanii wal fakkaattan isin. Korbeessa hoolaa, wammaa addiraa ka korbeessa hooraa san dalagaa inni dalage akkatti na aarsu. Hoolaa keessaa dhalatee, hoolaa keessaa dhalatee, an aanan harreetiin malee guddachuun fedhu jedhe. Shuf, korbeessa hoolaa faami mataa kee faa godhe wayitan dubbii dubbadhu laal. Korbeessi hoolaa hoolaa keessaa dhalate jedhi. Ani aanan harreetiin malee guddachuun fedhu jedhe. Abbaa, akkamitti aanan harree hoota? Harreen haraama, ati nama halaalaati. Hoolaa hodhii guddadhu. Laa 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 laa. An aanan harree fedha jedhe. Korbeessi hoolaa aanan harree hodhutti gadi taa'e. Aanan harree hodhutti gadi taa'e xiqqeennarra. Eega guddatee jedhe gara hoolaa deebi'e. Hoolotiin itti wal geettee, ati itti gaafatamaa hoolotiiti, har'arraa nu hogganii, nu si duuba deemna, ati nu dura deemi jette. Yaa korbeessa, ati hogganaa kenna, bineensota adda addaallee sitti nurraa eega, ati amma nu hoggani, nu si duubaan deemna.